يا الله تهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين. يا الله تهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين. الحمد لله يا ربي موتي جاغاري، الصلاة والسلام على خير البشر وآله وأصحابه والتابعين الأخيار. كراها كيف كهرتي من النجاري سنة نبي كتير ردمه نغرغاري قلبي كنيا نطهاري أكا خدم نديني إسلام ماني فبانا نغرسي نسيديني. Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaasi biraan dhabnu ammas wanti nu keessaa guddifne si kadhannu taqwaadhaa fi himanii taphaa takka argannu akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu. Yaa Allah yaa Rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Gufuuf gufaata diiniyaatti nu jalaa kaase qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase karaa feete nu oofte nu taasifte gowwaase nu qabee nurraa qabee nurraa dochi bowwaase nuti hin qabnu kuwaase kan ittiin of eenyuuni islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Ilaahi malee hin qabnu waan itti hirkannu haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaani fabaanaan nu agarsiise nasridiini. يا الله ونسيت تهنجر جبنيا يا رحمن في تانو باس يا دام رادا كينيا كلمان كي هلتو درجالا نجا كينيا أفرماتا وهنداتي قولين كي بكا كينيا نصر دين إسلاماتي بداندي سوكتا تينيا نصرين أركا كيجرا سبب بكا كينيا qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan qajeellaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiisa sidiini. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jijjiiru qur'aanaan nu dubbate inna allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsi isaa akka irratti jijjiiru nu toofitti jallannaa maalillee nuun diriiru kana hubannee of jijjiiruun dirqama yaa ikhwaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laallu mataa mataarraa qofa walii himu hayaallu tokkichummaa rabbi irratti dura haa walii gallu hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaallu amri isaa jala deemne akka waan gaarii dhaallu. Ija islaamaatiin alaallu yoos nu tolti hayaanne nu agarsiis nasridiini. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت دامس نبي كينيا أمنت إسلام جتشون برمنتي جرينيا أكن تلشي ددقلشي كجلشو على كينيا ربي وجني نقاتا ودكيسي كينيا نتكستانا نسرين نتاهو فكينيا nama fataanu fakkeenya eegganne hamri diini nu agarsiis nasri diini. Yaa namticha amantee jirtu Khaaliqa jabaa bakka kamuu jiraadhu diiniin si teessuu qaba nama islaamummaan bareeche ragaan si ta'uu qaba nama haala gaarumu nama jibbuu dadhaba kun mataan isaa dahwaadhaa yoo of eegne adaba waliif obsaa sabaraa nafsee irra ejjennee qaba. Diiniin nu maalee maal qaba namatti hin jiraatuuni islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi sabaata maal lamne maaluu qabna diinii kana qabaata amri Rabbiif Rasuula qalbii keenyatti baata yaa bareedina Islaamaa yoom nurratti fabaata namu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata yaa qawlee Rabbii gaarii kun akka fedhe taata yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Akkuma arkaana Islaamaa millaa nabiyyee ilaallu jireenyi keenya kulli Islaamaa nama daallu hammaachuurraa fagaachuu wallaalaa nu wallaalu akhlaaqni keenya ilma namaatiin walii galu bareedinni Islaamaa numarratti faagalu namaadhaaf abbaatii qabee ilmaan namaatii tolu qawliin ergamaa Rabbii hojiirra nuuf oolu. Rabbiin nu milkeessuun oolu amri isaatiin bullaani nu agarsiis Nasriddini. Bareedinni Islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhahammadhuun qabaa dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa hamma fedhe jiraattu addunyaan kun gabaabaa. Wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qaba. Hulaa jennata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkitaansee waan jaraa jabeesse Rabbiin jaban. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasriddini. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguu maraata gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata garaa waa dhale meeqati mimmaan lolaafata meeqatu akhiraa deeme ilmaan yaada gubata waa herganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan si ilaaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba keessatti gaafa jarri humni jaraa dadhaba al tokko sirkaa baanaan argiteen bituu qaba ati baati baallamtaa namni guyyaaf wallaba qabaattus dhabdus dhaqee ilaalladhu bu'aa qaba gariin itti jallatee itti hojjeta waan daba dhalateerraa guddate argaa jaraa dadhaba kaafiralleetu ta'an haqqiin jaraa jajjaba amma amantii keentu inetti dirqama khidmaa qaba. Nuti gooftaan jabaan waa'ee jaara lamaanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Bakki kun tolu malee diiniin akkamiin tola awwaamee kan dhagaha waamee kan argaa oola. Rabbiin keenyan jarjaru hundaa hijumaan laala ardii waa hedduu baatti nama jallaaf qajeela nama maqaan Islaamaa meeqa jira yaa bola haadha manaati jecha haadha abbaa isaatiin lola mee hinnaan illaa jedha kun gurrattuu yoom tola hundumaatu abara hoolaa namaa fi maleeykaanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Yaa obboleewwan kiyyaa dhaamsa koo na hubadhu haadhaaf abbaa kee dhaqii araarama gaafadhu akkatti tahaabanii si guddisa yaadadhu utuu si jalaan bahin dafiitii dhaqqabadhu yookaan si dura deemaa dafii waa guduunfadhu waan Rabbiin si laaffiseen ta'a bii khaddamadhu jannata achi barbaadadhu siin jedhan Nabi Zeyniin Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Ilmaan haqii barsiisuun ijoollummaan dagatamnaan baay'een boodan qabamu ganama gadhiifamnaan maatii miti hawaasa miidha duraan diigamnaan kunoo sadarkaan haadha abbaatu wallaalamnaan kan sila Rabbiin biraa badhaafamu kaddamnaan abbaataa duwwee ta'ee meeqatu abaaramnaan irraa dhalaatee zallamnaan abaaramuun shakkini Islaamummaa. Baanaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akka taane hagarre akka taanu tolfannaa, waa wal yaadachiisuudhaaf kaanetti tarkaanfannaa, bu'uura diinii keessaa dagatame qorannaa, dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfannaa. Waan dandeenyu olfannee kaanis Rabbiin kadhannaa, of jala laaluu miti fageessine waa yaannaa. Akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna, akka nuutarra taane ta'urraa na jabaafna. Kana himne walii dhaamna, milkiin harka Rahmaani, Islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasridiini. Akka ofii mudanne ilmaan hin taasifannu, kanaafuu ilmaan keenya diinii adaalchifannu, daa'imummaadhaan qabni akki abarsiifannu, kanaaf fiixaan baafachuuf bakkeerraa ka'uu qabnu, haadha ilmaan keenyaate kan dura qopheeffannu. Bakki nuti yaaduu qabnu asitti haftee dubbiini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Dura qalbii keenya irratti qawliinsaa ola taatu, diinii mana keenya irraa mee ifa nuuf baatu. Kulli nama Rabbi isaatti amane hundi isaatu, manni mana Islaamaa warraa fi ilmaan isaatu, bultiin keenya kan seera Islaamaatiin jiraatu, kan bareedina Islaamaa mul'isuuf tattaafatu. Kuntaanaan kaaniin fagaatu izni Khaaliqaatiin, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Kottaa ija Islaamaatti waa laalla yaabboleessa, hayaata diin Islaamaa ol nayina mana keessa. Yaa dhiiraa yaa dubartii, dubbii koona dhageessa, anan dubbadha waan xinnoo naaf iftee qalbii keessa. Amma Rabbiin koonaa laaffise irraan waa barreessa, nasihaa khayrii qabdu waliif yaaduun baheessa. Qooda dubartii Islaamaa waa xiqqoo si odeessa. Yaada kana achi fageessa naa laalaa qalbiidhaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Mee waa'ee hawwan irraan gabaabsee waa dubbadha. Amaanaa diin Islaamaa jara bira kaayyadha. Namoota qalbeeffadha, ergaa koonaa hubadha. Agar tokkee uummataati gamaa feesisiitaadha. Qoonni isin diin Islaamaa keessa qabdu guddoodha. Haadhaaf haadha manaate aseen obboleettiidha. Isiidhuma togeettiidha qooda ofii fudhannaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah, ol tahaan si qofa gooftaan khalqee kawni, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Imaaniin qalbii sinnaan isaa of duuba jette, amansiisu jabata amannaan ni jabaatte. Taarika dubartoota ilaalaa dhugumatti, eegumaata diinii Islaamaa qooda guddaa fudhatte. Dhiira siitu dubarraa cunqursa fuulduratti, seenaa Islaamaa keessatti baay'eedha dubbatamti. Tahabdeetti dhugumatti isin fahamte diini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Taarika Islaamaa keessatti kan jalqaba nu ga'e, awwala namni Qur'aana Rasuularraa dhaga'e, namni Rabbitti amane jalqaba Islaama ta'e, haadha muumintootaati Khadiijaa dura bu'e. Daawaa irratti nabiyyi kan gargaartu sii ta'e, ammas dura dubartiidha kan diinii jecha du'e, Sumayyaa haadha Ammaar kan fiidaa diinii ta'e. Rabbiin alii siitiif ta'ee baallame jannataani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Kanaaf Rasuulli Rabbii dhiiratti amaanaa kenne, akkasiin hin miidhamne, akkasiin hin rakkanne, uumama siidaa beekaa akkasiin humna hin qabne, amaanaan kun jabaadha kan dagatamuu hin qabne, akka bor fuula Rabbii gaafiidhaa deebiin namne. Amaanaa fuunee daganne haqee gubaannaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Amaana haadha ilmaansaa eenyuunuu kan daganne magaalaa fi baadiyyaa beekaa wallaalaan jenne jireenya ulamoonni jiraatan ilaallanne jara biratti bannaan beekamaadha salphanne wallaalaan jara laalee bultiisa akkan ballamne jarreen wakkaas akkan jenne dirqama of eeggachuun islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa haadha ilmaan namaa taate islaamaaf miseensa atis kanaadhaan ta'in sichi ta'uu daateessa bakka guddoodha qabdii gumiin kee diinii keessa situ ilmaan kee qarsee diinii keetii qopheessa khidmaa diinii islaamaatiif qoonni dubartiin qabdu kan amri rabbii gootee bor milkaa'uu barbaaddu yaasii waa hunda caalaa amri islaamaatii yaaddu isi rakkoo bal'ina rabbiif jettee of qabdu waan rabbiin jecha gootee mindaasa biraan dhabdu uumanaaf jiru ilmaanii keessatti bakki jabduun ilmaanis islaamaaf akka qopheessuu qabdu. Waajibni siin beekuu qabdu mana siitiif ilmaanii nu agarsiis Nasridiini. Ergama rabbii guddaatu nu dhaame addaan baase rahmataa fi nageenyaan isaanitti buuse hadiisa isaanirraa nu gahe wal dabarse nama amrii isaanii didese duniyaa akhiraa hongese dubbiin isaanii nama isaan hordofee qofa gorse jara karaa haqqi irraa deemu rabbiin dabarseef jarri didees of gowwomse malee umaan ta'uu diiniin nu agarsiis Nasridiini. Aadaan namni rabbi tamane isaan nu goomse dubbiin guddisa ilmaanii mataa haadha marse madrasaan ilmoo haadha jechuudhaan nu bayaanse ulamoota jajjaboo kan seenaan jara faarse jara kitaabaan kaa'ee dhalootaaf gad dabarse irra caalaa haadhatoo gadi dhaabee ol magarse jara taa'ee barreesse nuun gahee ilmi diinii islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasridiini. Hangaftoota dubartii seenaan baay'ee dubbata gaheen jarri gumaache akkarraatti mul'ata yoo tahabii jaraa laaltu namaa miti faaseeta yaa dubartii islaamaa eenyuuf eenyuun beeyta ati mana jabanaan hawaasatu jabaata hamma humna isaa diinii ol qabuuf tattaafata hamma beeytu hojjeta isan beeyne gaafata qoonni kan kee laaftuu seeta yaa obbo. Leetti diini nu agarsiis Nasridiini. Seenaa dhiiraa dubartii barruudhaan lafa ciisa taarikhni waan gaariidha waan khayrii si barsiisa hojii gabroota rabbii waan ta'e si garsiisa mee gahee dubartootaan xiqqoo si yaadachiisa jara qooda ofii baree baatee diinii keessa. Qalbii mu'minaa wayyeessaa sochii jaara laallaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Taarika jaraa himuutti yeroo na jalaa dheeysa muumintoota dubartii bahrii saabotaa keessa isii kamiin dubbadhe isii kam dhiisa keessa Asafiyyaa haadha Zubeer jaran gaftootaa keessa yaadannoo malee seenaa himuutti nu fageessa. Ragaa qofaan siif odeessa ati qoradhuufani nu agarsiis Nasridiini. Gara tokkoon adaadaa ergamaa rabbichaate isiin haadha Zubeerii obboleettii Hamzaate ilmaa wajjin amantee isiin jara duraate Zubeeriin daa'imummaan ergite Habashaatti miidhaa Qurayshii jalaa godaansa dirqamaati. Isiin booda Madiinatti hijraadhaaf godaanuun nu agarsiise Nasridiini. Siraa jara dubbachuutti natti dheerata daandeen hanguma ragaa qofa fudhachuuf muraadin atis diinii khaddamii bormindaattiin barbaade Safiyyaa muumintitti taarika baay'ee qabde hamma jireenya siidaa diinii islaamaatiif yaadde qooda ofii bahattee milkii diinii barbaadde. Nabi Rabbiiti wajjin dhamaate olii gadi gumii daahwaaf goote qabdi gootummaas uumamaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Gaafa hudhirame kasiifachi fiisite gaafa handaqa duwwii dhoofte ajjeeftee ciibsite seenaa dubartii keessatti wala uf galmeessite ilma sii daawaa irratti manaa gajjabeessite Zubeerii leenca diinii taasiftee qopheessite ga'ee haadhummaa islaamaa bahachuuf kurfeessite hirriba halkan dhorkite ibaadan gurmeessite maqaa isaa galmeessite Rabbiin qajeelchinaaniif islaamumaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiinii. يا الله والتهان سكوفا قفتان خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نصر الديني زبيرين كان نمو قوتما صدقاي رسول برانا فربي فدتي بي haadhuma isaatu gootaa isiirraa waa dhagahe kurnan jaara jennata keessaa tokko isa ta'e waan boru argachuu deemu duniyaa irratti dhagahe haadhattiin isaas milkooftee yaadni isii galma ga'e. Wardiyyaatoo hidaa ta'ee jireenyi isaa kulliin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Kanana qalbeeffadhu yaa obboleetti akhiraa qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yoo ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaa diriira ati leenjifannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Fageessina hubadhu yaa obboleetti dhiiraa milkiin Rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira qabattee irra deemnaan karaa nabii diriira qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiiraa ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gari tolfamnaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Haati hanjedhaa jiru haadha sii waa nyaachiftu dhiitee qulqulleessitee carqii qaamatti uffiftu miti haati siinarra barbaadamuutti jirtu kan guboo wallaalummaa dhala keessaa buqqiftu. Isii ofii diinii beeyte ilmaan ofii dhaalchiftu kan dhala gootomsite amri islaamaa baachiftu kan fiidaa diinii taasiftu yaachiftu amri diinii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiinii. Haatan jedhu haadha sii khidmaan diinii haajamu haadha sii ilmaan siitiin diiniin keenya haaromu wardiyyooti toohidaa beekumsas ta'e kamu kan haqqiin karaa maqee deebi'eetti hin gaaromu ilma sii hin qopheessite gadaan diin ijaaramu haadha islaamni taajomu ilma waa barsiifnaani nu agarsiise Nasridiinii. Dhugaadha ilmaan dura haadharraa waa dhagahuun isirraa hin fagaatu amma gaafa of danda'u abbaan gumii haati gootu tasa gochuu hin danda'u bakka kanatti dhiirri amma dubartiin gahu kanaafuu hakkiin haadha abbaa caaluu danda'uun nabiin kan si caalchisan 3-1 tahuun namni ilmaaniif yaaddahu caalaan haadha taanaani nu agarsiise Nasridiinii. Sababnaan bakka kana gajjabeesse haasa'uuf daawaan dubartii malee miila fuuchuu hin danda'u. Dhaloota fuulduraatu isiidhaan maleen qophaa'u namuu qooda ofii qaba waan hojjechuu danda'u. Yoos malee daawaan keenya badan tabbama'u yoo haati ilmaan hin toline eessinuu toluun taa'u. Khidmaan diinisi malee bakka deemuuf hin gahu. Akka namuutti yaadda dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiis Nasridiini. Waan haatee taate harkee keenyaan wal bira qabee har'a biratti ilaalee humaa wal biraa dhabe bakka dubbiin itti haftee yeroon taa'ee asabee qooda dhiiraaf dubarteetu addaan bahuu dadhabe. Kana wanni dahwaa keenya takkaalee miila qabee duratti tarkaanfatee achi adeemuu dadhabe. Hayaan hawaasa Islaamaa wanni tamkiina dhabeef waan gaarii faarsuu malee ofii ta'uun nu dhibe kottaa qajeelfannoo bu'uura keenya dabe manatti ol seenuu dadhabee masjiidatti fedhiiniin Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasridiini. Rabbiin arjummaa isaatiin diinii guutee nuu kenne numa garii hamanee garii achitti daganne nama Islaama haalatti wal ilaallee gammanne daawaa guyyaa tokkitti wal argine mirgaanne garuu jireenya keenya keessa diiniin hin seenne utuu qonneen facaasee hin teenye beekilayne waan diiniin kun ta'een beeyne amanne maqumaani nu agarsiise Nasridiini. Yoo qalbiidhaan ilaalle duuba keenya millanne dhaloonni keessa jirru akkan taane mudanne hin karaane waan beeynuu fakkeenya duwwaa tafne jaalalli diin Islaamaa qalbii keessa nun seenne seenaa muummintoota duroof duuba yoo qoranne keenyaan adda fageenya waan walumattuu hin dhufne rakkoo keenya bakka irraa eegalee yoo hubanne maatii nuti irraa dhalanne diiniif nun qopheessini Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Kanaaf ni'ma Islaamummaa maalummaa isaa wallaalle khayri Rabbiin nun fedhe nu garuu maqaa dhaalle. Waan Islaamummaan ta'e of biratti ilaalle diinii keessa achi hin seenne haala dhaabbanne ilaalle kanaafuu maalummaa isaa mi'eeffachuu wallaalle. Bu'uura tolfannu malee of qabne yaa ikhwaani nu agarsiise Nasridiini. Fuuldura tarkaanfachuuf kaleessa waa gufanne maatii khidmaa Islaamaan fahamne irraa dhalanne hin jaallanne dirqamne maatii keenya amanne dura deemuun rakkisaa yoo kaleessa millanne qawli Rabbii Quraanatti afaan keenyaan hiikkanne haadha diiniidhaaf nama qopheessituun arganne fakkii haadha namaa yoo taarika achi millanne jara Rabbiin fahmii kenneef qooddatan hamridiini nu agarsiise Nasridiini. Dhiira jajjabaa meeqa kan seenaan irra ga'e mana keessaa tolfame hawaasatti gabbahe ulamoota gurguddaa har'atu maqaa dha'e jara beekumsa Islaamaa addunyaadhaan wal ga'e namoota baay'ee keessaa nam tokkoon fakkii kaa'e nama akka inni dhalateen abbaan isaa irraa du'e maalummaa haadha namaa waan taariikni haasa'e. Hamman danda'u sinin gahee yoona dhaggeeffatanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Namni nama taheedhaaf seenaan isaan galmeeffamu taariikni nama hundaaf takkumaan barreeffamu ummata bara akkanaa jedhamee odeeffamu malee kaan nama tokko kophaatti dhageeffamuun waa malee miti duwwaa akkasin jabeeffamu wamti seenaan nam tokko khayriinsaa odeeffamuuf nama toltu hojjetee habadi hin balleeffamu khayriin isaa barreeffamu bu'aansaa guddannaani nu agarsiise Nasridiini. Meeqaraa taarika dubartoota duraarraa waan isin hojjetatte adeemte addunyaarraa dhugoomsuudhaaf rakkataa qalbiin ummataarraa mee haadha Imaamu Ahmad seenaa siitiin wal barra keenya sisiidhaa wajjin haadha jedhamti har'a yaa taarika Islaamaa taate addunyaa gararraa. Argeen dubbii seenarraa isiniif qoduufani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Silas namuma lama namni seenaan barreesse tokko nama khayriinsa addunyaarra wal geesse tokkos kan ammeenyisaa biyya meeqa balleesse kan jallaate jallinaa gadi dhaabee fageesse kan jibbaansaa dhalootatti gad dabarfattu teesse jara kana lamaanii kan taarikni barreesse an ummata gaggaariin fakkeenya siif odeesse. Fudhu adiyyaan siif qopheesse dhaga'ee yaada ilmaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Sababni seenaan gaariin dhalootaaf dabarfatu wanni beeytonni kulliin bu'aa jaraa dubbatuuf jaratu akkiif tahaabee jireenya jaraa guutuu akka ajajni rabbii duratti tarkaanfatu namuu wayita dhagahee keessatti of alaallatu nama haqqii barbaaduuf akka fakkeenya taatu dhaloota irra jiru waan walirraa fagaatu hayaan ummata sanaaf keenya waliin fakkaatu. Wal birattuu himuun taatu qalbiidhaan ilaallaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Addunyaan kun nama kam faa baadhate dabarse jarri dur amri rahmaani jabuuse magarse beekumsaan diinii jaare gadi dhaabee fageesse khidmaa diiniitu laafeef rabbiin jaraaf laaffise rakkinni fi hiyyummaan yoom akki irraachi dabse jarri dhalootaaf qopheesse barreesse kitaabaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Rabbi sirra hajaallatu haadha Imaamu Ahmad taarikarra laalladhu mee qoradhu barbaade bakki isaan itti dhalatan magaalaa Bagdaade haadha gahii yaada namaa dubbee waan deemtuuf qabdi haadhatu guddifate taabdee olii gadi Rabbiin guutee fi muraadii tahaabaa kadhannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Abbaan isaanii daa'imummaadhaan irraa du'e isii daareef ijoollee tokkicha hilmaa da'e taligaan jiru duniyaa haadhatti qofa ta'e abbaan isaanii faqiira innoo duniyaarraa ka'e yatiimummaa fi hiyyummaan jararratti wal gahe kanuma keessaa ol ka'e imaamna akkasii suni nu agarsiis Nasridiini. Namni muuminarraa dhalate waa milkaa'e utuu yatiima ta'uun usrii himatan ta'e silaa gaafii kanarraa namni hedduun na jaaba'e utuu hiyyeessa ta'uun usrii waan ta'uu ta'e lameenuu Ibnu Hanbal kanarratti wal ga'e taarika isaanii nu gahee barreeffame seenaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Utuu ofiin bariin abbaa daa'imummaadhaan dhabee hin jiru jedhan namni rakkate ammas waa dhabee faqiira humaan qabne jedhee seenaan katabee ayyatiimummaaf jecha kanaafan kana dhabee khidmaa diinii islaamaa rakkoof jechan dadhabee akkitti akkas jedhanii himatan nama dhibee jireenyi ummata sanaa afaan nama hundaa qabe. Uzrii wanti amatan dhibee ilaallaan seenaa isaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkanatti wallabdee sochiin har'aaf kaleessa dubbeetu taarikaa dur barbaacha nama geessa jajjaboota ummata seenaa si qorachiisa seenaan beektota islaamaa nama ajaa'ibsiisa. Haadhatu muumintitti gargaartee mana keessa. Tahaabiin jara sanaa barnama sodaachisa. Jara wajjin jennanni barnama qaanfachiisa. Gara murannuuf malee rahmata Rabbii keessa. Qooda maalii duniyaa keessa fudhanne hamrii diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diini. Jaalalli Rabbii guddaa haa jiraatu sirratti namaaf taanaan akkana yaataa beehaadhatte utuunni gadi hin bahin waa barsiifte manatte isee mataadhummaaf qopheeffamte duratti yeroo sochiis ilaalan dubbiin akkas fakkaatte quraana Rabbitti afaanii keeysee biratti hifziisee dhumarratti qabate qomasaatti madrasaa siin jedhamte isii kana dhugaatti. Yaa Allah rahmataadhatti jannata firdawsiini islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Dura waan ofii beeytu manatti erga barsiifte karaa gaariidhaaf hamtu eegaddaan agarsiifte fuutee biyya ulamaan qubateerra naannofte beelaa fi qorraa duusaa ilmiitti sabarsiifte waan duraan karoorfatte bakkaan gaahachuu jette Rabbiin of gargaarsifatte ol kaasuuf amrii diinii nu agarsiis nasrii diinii. Addunyaarraa masjidni maqaan isaanii hin dhahamne biyya islaamni jiru eessattuu hin dagatamne masjidni qaala Imaamu Ahmad keessaan jedhamne hin jiruus hin jiraannes takkumaa hin argamne addunyaa mara keessa waamaman malee nafne garuu laaftuutti hin argamne tahaabee guddoodhaan nu agarsiise nasrii diinii. Waa haadhomte haati ilmoof waan gaarii karoorsitu kan goodaa ofii beeyte boriif waa qopheessitu jireenya har'aa caalaa akhiraa jabeessitu haati Imaamu Ahmad kan haqqii dhugoomsitu Rabbiin kadhatte wayita ilmii ilmaaf hawwitu leenjii fakkeenya hin qabne ummataaf gurmeessitu ofii dukkana daayite ilma biyyaaf ibsitu karoora siin qopheessitu bakkaan gaa'e rahmaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diini. Duhaayisi akkas jedheen gabaabseesi odeessa akkas jette Rabbi si kadhatte haatiyyeessa. Yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraada kiyya beeyta kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa. Erga ilma naa kennite islaamaafan qopheessa yaanni kiyya guddoodha ati bakkaan naa geessa. Naaf kaahinsa Muusaa keessa beekumsaaf fahmii diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasrii diini. Gammachuun guddoon isin eeggatu ilma seete baratee digrii argatee jiru tolfachuu miti abaaboo fuutee dayitee eebbisiisuuf miti akka ammaa zabanarraa ijoollee yuunivarsiitii ilmi see qaxaramee mindaa nyaatuuf miti yaanni see himaan see kanarraa waan biraati maqaama guddaa hawwiti fagoodhaa kan si yaanni nu agarsiis nasrii diini. Wanni isin ilma siitiif hawwitu kana jaalaa himmaasiitu guddoodha qalbiin see fagoo laala karoorri isin kaayyette qabeenya duniyaa jaalaa namni diini fahame akkas fageenya laala ilmi koo yoom waa baree beekumsa islaamaa dhaala yoom barate barsiise fayyadama wallaalaan kana gahaati islaamaa amleesii kana laala. Mucaan haadha ofirraa laalaa ta'e saahiba diini nu agarsiise nasrii diini. Ilmi see warshaawwanni gaariin irraa tolfamu akka dhaloonni kamuu hojii isaaniitti haajamu akka inni imaama tahee zabana hunda waamamu yaa nama Rabbiin shuume yoomillee hin shaaramu maqaan isaanii daliila ragaafu hammatanamu zabanaaniin jijjiiramu baariin goyne taanaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa nasrii diini. Yaa haadha ummata sanaa waan seenaan jaraa himu isiidha akkas jabaatu diiniin Rabbiin tuqamu. Lubbuu caalaa jaallatu diiniidhaaf wareegamu wanni siin ilma seeteef hawwitu yoo himamu akka nama jirutti diin islaamaa khaddamu akka inni bor badhaafamu dhangaa jannataatiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkasiin itti eeggattu waa hedduurraa dubbatu madda beekumsa diinii ta'uusaatu hawwitu ibaadaa qofaa miti wanni siin jabeessitu bineensa nama nyaatu jidduu akka waan dhaabbatu akka inni duraa duubaa bitaa birga laallatu akkasitti akka dheebuu duniyaarraa of eeggatu hedduu achiin tarkaanfatu namni duniyaaf dheebotu. Akka inni irraa of eeggatu taasiftee gorsiteen islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkasiin itti eeggattu waa hedduurraa dubbatu madda beekumsa diinii ta'uusaatu hawwitu ibaadaa qofaa miti wanni siin jabeessitu bineensa nama nyaatu jidduu akka waan dhaabbatu akka inni duraa duubaa bitaa mirga laallatu akkasitti akka dheebuu duniyaarraa of eeggatu hedduu achiin tarkaanfatu namni duniyaaf dheebotu. Akka inni irraa of eeggatu taasiftee gorsiteen nu agarsiise Nasridiini. Hiriyaan taan irraa hidha akka inni ittiin dhihaanne akka inni nama gaarii malee dhaqeen saahibne hamma gaafa inni cimu of biraan fageessine takka Imaamu Ahmad bakka malee dhaabbanne. Takka sodaa moototii qalbii isaatti hin dhalanne gootummaa qaraasiftee akka naqii laafifne akka inni amri islaamaa jaahiliyyaan laalchifne. Takka haqqii irraa cimmayne qaraane waa'ee isaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa obboleewwan kiyyaa seenaa kana dhageesse wanni khidmaa diinii irratti uummata san jabeesse dhiira dubartii jara takki irratti wal geesse jaratu ofii qophaa'e ilmaan ofii qopheesse eenyu siin kana biraa diiniitu hituu dandeesse jara amri rabbii jabeesse hamma jireenya isaanii islaamumaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Haadha jechuun kana yoo rabbiin nama milkeesse anaa haadhu yaa haadha Imaamu Ahmadiin deesse kunoo jidduu namaatii seenaan isii barreesse ilma argachuu see miti guddifannaa sii faarse qawlii rabbiif rasuulaatti afaan hiiksifte teesse qalbii namayyuu keessa maqaa ilma see keesse. Addunyaan guutuun odeesse daddabarsee dhaloonni nu agarsiis Nasridiini. Rakkina duniyaa caalaa diiniidha kan see dheeboo leenjiftee akka inni rabbi jecha lubbuu isaa dhabu waa milkaa'e namnaadha diinii faamtee qabu isiitu erginaan dhaqaa fageenyis waa san dhibu eessaa taa'a isiidha mana keessa gad dhiibu gaafa diiniin abbaa qabu akkas turte dubbiin nu agarsiis Nasridiini. Kanaafuu imaamni sun halkan guyyaa taabu akka jabaatan kunoo haadha collitti qabu yaada guddaan ol ka'ee sabaree beelaa dheeboo ganna qorraan adoodaa bonatu aduun gubu wallaahi numa milkaa'e namni haadha akkanaa qabu rakkoon kamuu kun waan qabu diiniin nama gallaani nu agarsiis Nasridiini. Hawaasa argamsiisuun ilmaan irraa jalqaba kun argamuuf duraadhaaf abbaa qophaa'uu qaba kanaaf uummanni islaamaa itti yaadda'uu qaba hattaa akhiraa miti duniyaattu bu'aa qaba nama hundarraa gaafachuuf taha rabbiin jabaan namuu qooda ofii ba'ee diinii rabbii ol qaba diinii kanaaf taha bunnu malee eenyuun qaba jarri dubbiin kun galeef kanaaf akkas tahaa waan rabbiin badhaasoodhaaf wareegee quba qaba guduunfatan sabrii jabaa gargaarsa rabbiitiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Jajjaboota ummataa yoon seenaa jara laale abbaan baay'een himamne gumiin kanaadaa jaale gootowwan diinii ol qabuuf bahee galuu wallaale hojjataani hojjechiisu biyyi jararraa laale kanin keessaa dubbadhe kanin dhiisu wallaale kabajamoo ulamaa kan maqaan duniyaa dhaale caalaa haadha leenjisee an seenaa jara laale haadha abbaa akkasii hin qabnu kunoo aramaan nu dhaale duniyaarraa galuu deemna faayidaa tokko malee kunoo akka taanu wallaale keenya har'a dhaloonni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Seenaa uummata kanaa yoo laalu na ajabe namoota maqaa rabbii ol qabu irratti of qabe dhaloonni dhufaa dabraa waa'ee jara katabe taarikaa fakkii hin qabne wanni akkasitti ol qabe jarri rabbiif of qabnaan rabbiin jaraaf of qabe jarri dho'isee ta'abnaan rabbiin jaraaf ol qabe kanaaf taabiin jaraa bakka gaarii dhaqqabe jaratu duniyaa irratti khayrii diinii kasabe khayriin ummata sana har'allee nu dhaqqabe jara haqqii irratti of qabe galtee fi amrii diinii nu agarsiis Nasrii diinii. Yaabbola koofiifis isiniifis wanta naamu yaa namni diinii kanaaf nasrii rabbii haajamu manni keenya diinii irratti deebi'ee hajaaramu akkitti warraaf ilmaan wajjin hin jiraatamu. Qonni dhiiraaf dubartii addaan nuuf baafamu manni keenyaaf shari'aa mee walitti araaramu deebi'amee halaalamu dubbiin kun yaa ikhwaani nu agarsiis Nasridiini. Bultii ijaaramee jirus kottaa deebifnee jaarraa bakka hayaan islaamaa itti makee karaarraa hayaata fakkii hin qabne kan addunyaa gararraa yaa obboleetti dhiiraa mee hasnaa kenni gurraa yaa dubartii islaamaa meessa jirtaarraa yaa kan seechaadha taatu maal jetta waan kanarraa mu'minaaf mu'mintittiin akka irratti wal jaarraan yoos khidmaa diin islaamaa fudhannee wal gargaarra. Utuu jirru addunyaarraa haqee waliif dhaamuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa kan rabbiin siif kennee jirtu yaa haadha namaa ilmaan kamuu argannaan qopheeffachuun ganamaa naamusa islaamaa hinaan diiniin kee kabajamaa borisiitu haadha manaati akkasuma haadha nama yaa kan bora haadha taatu yaa biqiltuu islaamaa fuulduratti haadha ta'uuf waa beekuun kee dirqama ilmaan kan kee kananii faaya jireenya namaa karaa haati ganamaa kaayyatti irra bordee. Yoos badhaafamta qiyaamaa rabbiin siif tolchinaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Dhaamsi koo har'a waa'ee guddisa ilmaanii keessa bakka kana keessatti dubartiitu murteessa kanaafan deddeebi'ee dubbii koo achi naannessa qooda dubartii hime maaliif kan dhiiraa dhiisa. Yoo jetta waa'ee dhiiraa yeroo biraatiif dhiisa dhugaadhaa rakkoon har'aa nama hunda bira ceesa waan haadha ilmaanii himuuf yeroo na dirqisiisa akka hargaan nu firiisa namoota hubannaani nu agarsiise Nasridiini. Bakki kun dhiira caalaa dubartiidha barbaada waa'ee manaaf ilmaanii irra caalaa haadhatu itti yaada. Abbaawwama jireenya ala deemee barbaada rizqii fiduu dubartiirraan keenya rabbiin guddaan yoo cusrii tahe malee kan isii qoonni addaa dhiirri cabsee falaxxee fiduu dirqama qabda kun itti gaafatamaa dhiiraaf kenname qooda haati manaaf ilmaanii gumiin isinni guddaan. Seera islaamaa kaa'ee qooda jaarmiyaa bultii diinii nu agarsiis Nasridiini. Yaa dargaggoo jalqabaa abbummaaf of qopheessuun atis yaa ijoollee durbaa sichaadha ta'uu teessu. Osoo har'a yeroo qabdu beekumsaan of qindeessuun akka ilmaan kee qawlii rabbii dura afaan keessu seenaa dubartootaa dura akkuma amma dhageessu. Ajaa'iba duwwaadha wanni taariikni odeessu jara amri islaamaatiif ilmaan ofii qindeessu waan hamleessi jajjabeessu atirraa barannaani nu agarsiis Nasridiini. Yaa obboleewwan kiyyaa dubbii kana dhageessa maal faa barattee jirtaa daba bultii keessa yeroon kee gabaabduudha jireenyi duniyaa keessa qoonni rabbiin siif kaa'enni guddaan mana keessa aduwween faallaa islaamaa si baasuuf diinii keessa rabbi mootiin irra keessa seera siif erginaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Duraan daawaan islaamaa kanaafuu fiixa ba'ee ummata miillaa nabiirra deemu walla gahee dhiiraaf dubartii jaraatu namuu qooda ofii ba'ee erga amantiin islaamaa heera jireenyaa ta'e jireenyi keenyarraa maaliif diigamaa ta'e. Hayaanni nurkaa wallahee qooda ofii wallaalaani nu agarsiise Nasridiini. Naannoo asiif achiin qabu biyya hunda wal ga'e kaanis deddeemee laalee ofumaa bira gahe taligaan jiru duniyaa harka dubartii ta'e biiroodhaaf daldaltoonni irra caalaan jara ta'e bakka dhiirri dhaabbatu kan dhaabbatu sii ta'e. Haadhummaa yoo kana ta'e meeshaa jirti ilmaanii nu agarsiise Nasridiini. Ilmoon durbaa kophaasii duniyaadhaaf biyya baanaan maqaa islaamaa baadhatte gara feete bobbaanaan shari'aa rabbii diiguu irratti maatii wal taanaan utuma harkatti baannu qawlii rabbii quraana har'a diin islaamaatti numatu aduwwii taanaan reetti ofii horatetti abbaan xalaata taanaa yayyiin hanga feete yoo nyaatte maal si hamanna. Lamuu eenyu dhufee taanaa jettume yaa ikhwaani nu agarsiise Nasridiini. Ajaba kaa ni dubbanna waan rabbiin borirraa nu gaafatu maatii ilmoo fi durbaa kophaa haalatti ergatu kan silaa guddifate jannatatti hin argatu dhiira jira jedhan kan haadha manaa ergatu. Ofii isaatii hastaa'ee waan siin ergitu eeggatu salphinni kana achi maaltu jira dubbatu bahaa baatanii buluun hamma kanan ulfaatu rabbiin nu haa sataratu salphina duniyaa diini nu agarsiise Nasridiini. Yaasii kophaa bargamaa hojii barbaacha yaatu utuu diiniin si galee ilmaaniif haadha taatu rakkoo duniyaa gabaabduuf asiif achi rooraatu eenyunuu biyya duniyaa yeroo dheertuun jiraatu daangaa rabbii cabsitee abadan fayyaan taatu yaa ahli gargaarsa kee ati arginaan jiraatu qoonqoon taa'u yoomiyyuu rakkina keessaan baatu abadan jireenyaan taatu sirraan fagaatu yaanni nu agarsiise Nasridiini. Gariin bakka dhiiraa dhaabbattee hojjettu taanaan alarraa waa tahaa uummataa dubartii taanaan ilmaan dhiiftee ka dhiiraa hojiidhaaf manaa yaanaan abbaan manaasii ta'e inni hoo eenyuun taanaan isinis arguun abdaa maal jettan dubbii kana yaada koonaarra laalinaa ilmaan taadha dhabnaani nu agarsiise Nasridiini. Keessatti zabanammaa dubartoonni magaalaa manaawwan hin beekanuu ala oolteerra caalaan isiinis akka dhiiraa ooltee galti galgalaa ilmaan jira hojjetu wajjin mana hoola kana guddataa jira xabihaas kan sii dhaala barnoota ammayyaa qofaan guddattee irra caalaan. Waan diiniin beeytu wallaalaa akkuma argaa jirtanii nu agarsiise Nasridiini. Sherihaan kana beekaaf hundaafuu seera kaa'e amrii riskii barbaadu mataa dheeraarra kaa'e qilleensa jaahiliyyaa tas nutti qilleensa salphinni warra Awurooppaa mana waliin nu dhahe dhiirra abbaa ta'uu wallaale ilmaan argate ka'e. Fokkisaan bareedaa ta'e bareedaan fokkifnaani nu agarsiise Nasridiini. Meeqoraadha haalatti jirtu ilmaan keessanii bakka kana dagannee adachiisuudhaafani natti mufachuun oolu irra caalaan keessanii walqixxummaa Awurooppaa isinitti fakkeessanii miidiyaadhaan halkanii guyyaa nutti odeessanii yaa dubartii Islaamaaf xiqqoonni keessanii Rabbiin maal jechuuf teessanii gaafatamu yaqiini nu agarsiise Nasridiini. Miidiyaan kamuu har'a uummataaf waa dabarsu faayidaa isaa caalaa hamminni haqii dabsu qalbiiwwan laalaa keessatti waan hin taane magarsu ilmaan siichi ol biqiltuu kan karaarraa daddabsu akka qalbiin imaaniin guduunfanne goggoysu maqaa mirga dubartiitiin sharrii ummata gorsu wama qalbii nama onsu achi as facaasanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasridiini. Mirgi jarri halkanii guyyaadhaan si tasaasu akkaatii qooda diinii wallaallaan si dhamaasuuf maqaa mirgaa fulqixxummaatiin manaa si baasuuf kabajaa diinii keeti ijaaba sirraa baasuuf akkuma ofii ta'anii jiran nullee taasisuuf. Duniyaa akhiraa nu khasaarsuuf dhaaf akka tahaabanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Rabbiin si khalqee kahee mirga kan kee wallaaloo jarrarra waa'ee mirgaa dubartii himaa ooloo jara dur ilmoon durbaa dhalannaan fayyaa waaloo erga diiniin islaamaa adliidhaan biyya dhaalu achi as jalqabanii bitaa mirga kee laalu kanaaf maqaa mirgaatiin jallinaaf si dallaalu. Duula fikraa diinii faaluu nuti of dagannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa haadha yaada manaa yaa obboleettii teenya mirga kee Rabbiin guddaan taasifnaan jabeenya dhiira qofarra kaa'ee kulli amri jireenya waan alaa barbaachisu hundaa dhiirarra keenyaan. Inni taabee fiduudhaati mana isaa teenyaan ati ilmaan qopheessuudha hawaasa deenii keenya. Kan akaakuu jireenya Rabbi ofiitti amannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yoo duniyaadha jechaadhaaf abbaa waliin fiigame gumiin ilmaan guddisuu dagatame dhiifame bultiin maqumaaf jira kaayyoon isaa dhiigame ilmaan duwwaa guddataa gara yoo micciirame dhala qopheessuun dhiifame eenyutu ol qabadiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Ilmaan guddisuun gariitti hojii miti fakkaate kanaafuu bakka dhiiraa dhaabbachuudhaaf gabbaate ilmaaniif haadha ta'uun argachuu qofa seete hin jiru hojiin ilmaan guddisuun moo fakkaate guddisa ilmaanii jennaan nyaata dhugaatii seete kanaaf ilmaan gara feete ol kaate guddachuun nu agarsiise Nasridiini. Meelaalaa kalleelloonni jiidhaasaatu dhiifama akka boodan jallanne ganama diriirfama yookaan jallatee hafaa yookaan ni micciirama ilmaanis akkasuma dubbiin gaafa daa'ima amri Rabbii tol ka'ee hakkitti hiriirfama. Booda dhalootaaf dhiifama Nasriidha galmi diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Hin jenne malee Rabbiin biraa gara murannu ni abdaanna akka inni ilmaan gaarii nu kennu. Ilmaan nuti diinii keenya bira waliin dhaabbannu hammanii nu badhaasu kadhachuurraan ifannu yoo sarkaa taate malee horiin bituun argannu. Rabbiin biraa barbaadannu inni nun hongeessini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Nu sababa guuttannaan qajeelchaan qaaleequmaa bulteetu jaarmiyaadha jaaramu nama lamaan faabirkaa warshaa gaarii bu'uurri gadhaabamaa oomisha ilmaaniitu kanarraa oomishamaa gumii leenjisa ilmaanii kan baadhatu caalaan haadhuma. Kanaaf jecha jalqabumaa of dura qophaa'uun islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa jarri bultii islaamaa gad dhaabbachuu taajamoo akka jaahiliyyaatti bultiin diin hin jaaramu manni keessi diigamnaan hawaasni ni ijaaramu bultii jechuun jaarmiyaadha bareecheetta yaadamu bifaaf sanyiif qabeenyi kanarratti ilaalamu ilmaaniif haadha abbaa ta'uufa qophaa'amu bultii bu'uurri diinii jabaatee gad dhaabamu karra karoorri tolee asiif achi raafamu mana diiniidhaaf dhaabamu walii galteen duraani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Isa kamiin dubbadheen kamiin dhiisa yaa jamaa rakkoon harkaanu qabu hinnooti meeqaatama gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa gariin dhaala of kutuuf waa meeqatti haajoma qoricha faatti nyaatee marrumaanii waadama yoo dhaloonni baay'ate addunyaatu hiyyooma yoo ilmaan dhala dhiifne biyyi keenya misooma. Kanaan namni islaamaa yoom gowwoomaa yaada jaahiliyyaatiin nu agarsiise Nasridiini. Kun hojii rabbii guddaa tarka kaa'uu jedhama. Khalquumoo jiraachisuudha kan jabaatu yaa nama. Rabbiin keenya jireenyaan nu agarsiise waa lama. Inni kaan dhala kutuuf waa meeqatti raarama. Inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema. Kenniif jedhaa rabbiin kadhaaf obboleewwan keessanii nu agarsiise Nasridiini. Yaa Rabbi ati kenniif jara ilmaan si kadhatu harka kee jira beekuuf harka sitti ol qabatu si malee isa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee abdatu eenyu danda'ee dhorkatu namatti badhaafteeni nu agarsiise Nasridiini. Dabballee jaahiliyyaa ergaa nuttas facaasu karaa ofii deemanurra ummata keenya baasuuf karaa jaraarra deemu rabbiin najaa nu haa baasu yaa nama rakkoo sodaa jecha dhala gabaabsu rabbiin keetii walloltee eenyutu si araarsu tu rabbiin ana jedhu kan khalqee jiraachisu abadan dhala dhiisuun rakkoo keessaa sin baasu rakkina qalbii silaa sabbaan fedherraan kaasu qalbii eenyuun hun duroomsu yoon qabaatin imaani nu agarsiise Nasridiini. Lakki rabbi waan khalqee abadan hin rakkisu kun rabbiin shakkuu tahaa waan khallaqee nyaachisu rizqii wajjiniin uumee akkatti jiraachisu ardiin isaas bal'aadha abbaan fedhen dhiphisu abbaa fedherraa kaasee nama fedhe dhaalchisu. Dubbiin kun nama laalchisu khalqee jiraachisuun nu agarsiise Nasridiini. Seera rabbiin nuuf ergee gooftaan khallaqee namaa keenya amantiin islaamaa dhala baay'ee taajuma hojii malee jiraachuun diinii keenyaan dhorkama namni haafiyaa qabu yoom harka namaa joma dirqama rabbii qabaa namni islaamaa misooma diinii gowwaati miti beekumsaanis qarooma taaheen eeggaatu hiyyooma dirqama tahaabuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini.